Arkafuni akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota sagantaa keenya nagaa fayyaanni waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu jechuu barbaanna. Kun qophii qorannaa macaafa qulqulluuti. Sagantaan qorannaa macaafa qulqulluu karaa Hope Channel Itoophiyaa torbanitti yeroo tokko kan isiniif dhiyaatu yeroo ta'u, har'as kutaa jaaffaa qorannaa keenyaa eegaluudhaaf keessummoota lama qabadheen istuudiyootti argamee jira. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin akka turtan bu'uurumarraa isin affeeruu barbaada. Karaa addaa immoo keessummoota keenya cina kiyyatti kan argamu obbo Maarqos Tolaa jedhamu. Moggaarra kan jiru immoo Rattaa Taakkaleetii baga nagaan dhuftan. Galatooma isinis egaa torbee darbe keessa qorannaa keenya macaafa qulqulluu keessatti waa hedduu akka barattan homaa tokko shakkii hin qabnu. Har'as immoo qorannaan keenya akkuma itti fufetti kan inni jiru jalqabarraa heertuu macaafa qulqulluu qorannaa keenyaaf bu'uura nu ta'e tokko dubbisuun barbaada. Waaqayyoo sagalee koo fi himata koo waan dhaga'eef ani isa nan jaalladha. Inni gurra isaa gara kootti qabeera. Kanaafis hamman jirutti isa nan waammadhaa jedha. Yaada heertuu kanaa sammuu keessa kaawwanneetu obboleessa keenya Maarqos wajjin kadhata godhanna. Galateeffannaa. Barabaraan mootee kan jiraattu gooftaa ulfina siif kennina. Gargaarsa nuuf gooteef geggeessaa keetiif oolmaanuuf oolte hundumaaf si galateeffanna. Carraaf yeroo akkasii yeroo eebbifamaa akkasii waan nu kenniteef barabaraan maqaan kee ulfaatu. Yaa Waaqayyoo amma yeroo kana immoo fuula kee duratti dhiyaanneerra. Hordoftoonni sagantaa kanaas ta'ee mana isaanii ta'anii kan hordofaa jiran nutis iddoo kanatti sagalee kee walii wajjin hubachuudhaaf yeroo jennu hubannoo addaa, beekumsa addaa, addumaan immoo xiyyeeffannootti kenninee yaa Waaqayyoo jireenya barabaraaf kan nama qopheessu ergaa dubbii keetii kana akka dhaggeeffannuuf ati nu gargaaruun jaalala kee nuuf haa ta'u. Gooftaa keenya karuma addaatiin ergaan kun yaa abbaa keenya jireenya keenya jijjiiruu akka danda'u dhugaatti yaa Waaqayyo gooftaa biyya lafaa rakkinaan guutte kana keessatti mo'umsa addaa nuuf kennee guyyaa dhufaatii keetii sana fuula kee duratti akka argamnuuf eebba addaa akka nu ta'uuf jaalala kee nuuf haa ta'u. Sagantaa keenya siin jalqabne xumurratti immoo galataaf hunduma keenya qopheessi maqaa jaallatamaa ilma kee gooftaa Yesuusiif jedhi. Ameen. Galatoomi Maarki egaan akkuma hordoftoonni sagantaa keenyaa sirriitti quba qabanii torbee macaafa qulqulluu akkamitti akka qo'annuu fi macaafa qulqulluu qayyabachuu keessatti kadhannaan iddoo guddaa akka inni qabuuf baay'ee barbaachisaa akka ta'e fuula macaafa qulqulluu kana utuu hin baniin dursinee gargaarsa Waaqayyoo gargaarsa hafuura qulqulluu argachuuf kadhachuu akka qabnudha kan nuti ilaalaa turre. Har'a immoo mata dureen keenya guddichi gootota kadhannaa jedha. Mata dureemti isaa namatti hin tolu? Gootota kadhannaa gaafa jedhu waa'ee namootaati. Kadhannaan barbaachisummaan isaa hagam akka inni guddaa ta'e ilaaluun cinatti bilbila keenya kana yoo laaltanii bilbilli kun qofoodha jalqabi isaa. Qofoo kana keessa siimii wanta jedhamutu jira. Siimii qofti immoo jiraachuu hin ga'a miti. Neetwoorkiitu jira jechuudha. Nama iddoo tokko jiru bilbillee kan nuti ittiin arganne wajjiniin haasa'uu dandeenyu wantoonni jalqaba qofoon hin barbaachisaa, siimiin hin barbaachisaa. Qofoof siimiin duwwaan jiraatan illee gatii hin qabu. Maaltu barbaachisaa? Neetwoorkiitu. Aksasiin neetwoorkii maal ta'uu qaba? Jiraachuu qaba jechuudha. Kana keessa yoo darbite nama iddoo gara biraa jiru maatii kee hiriyaa kee wajjiniin dubbachuu dandeessa. Kadhati akkasiidha. Kadhati neetwoorkiidha. Neetwoorkii namii fi waaqi keessatti wal argatan. Namatti hin tolu? Waaqayyoo karaa salphaa jilbeeffannee fuula isaatti dhiyaannee kadhachuu keenya keessatti gara jireenya keenya akka dhufu. Yaadi Waaqayyoo, humni Waaqayyoo, gargaarsi Waaqayyoo gara jireenya keenya akka dhufu. Akkuma nama isa bira jiru, nama isarraa fagoo jiru bilbilee dhimma isaa itti himatu nami waaqatti haasa'uu barbaadu karaa kadhannaati jechuudha. Kanaaf kadhatii neetwoorkii jabaa nami haalaaf iddoo kam keessa innaa jiraate illee karaa salphaa itti Waaqayyoon argachuu danda'udha. Yeroo tokko neetwoorkiin hin badaami. Neetwoorkiin badee maatii keenya firoottan keenya dhimmoota hojii keenya raawwachiisuu dadhabne yeroo rakkannu jira jechuudha. Kasitti tolu garuu neetwoorkiin Waaqayyoo kun hin badu. Namatti hin tolu? Namni yeroo hundumaa gadi of deebisee yaada isaatiin
kadhannaadhaan himata isaa yaada garaa isaa gara waaqayyootti yoo dhiyeeffate waaqayyo ni dhaga'a jechuudha. Heertuun amma nuyi jalqaba dubbisnes waaqayyo sagalee koo fi himata koo waan dhaga'eef maal godhe jechuudha. Daawit sagalee kana ka dubbate hin kadhate. Namoota baay'ee kadhatanii waaqayyo irraa waa argatan keessaa Daawit nama tokko. Baay'ee waa'ee gaarummaa waaqayyoo waa'ee waaqayyoo waa gaafate waaqayyo irraa ammoo argachuu Daawit kitaabota baay'ee boqonnaawwan hedduu barreesseera jechuudha macaafa qulqulluu keessatti. Kanaaf ani waaqayyoon nan jaalladha. Inni gurra isaa gara kootti qabeera. Gaafa kadhannu waaqayyo nu dhaggeeffata jechuudha. Gaafa kadhannu gaafa himannu waaqayyo gurra isaa gara himata keenyatti qabeetu nu dhaggeeffata jechuudha. Kanaaf ani hamma hin jirutti eenyuun iyyuu waammadhuudha. Waaqayyoon qofa waammadha malee himata koo iddoo biraatti hin dhiyeeffadhu yaada jedhutu kutaa kana keessa jira. Walumaa galagaa macaafa qulqulluu gaafa dubbisnu jireenya namootaarraas waan barannu qabna. Torbee macaafa qulqulluu kan akkamittiin akka qorannu akka qayyabannu dubbachaa turre. Namoota macaafa qulqulluu kana keessatti kadhati isaanii moodela nuuf ta'u baay'eetu jira. Haala garagaraa keessa ta'anii bakka garagaraa jiraatanii kadhata isaanii bifa addaatiin waaqayyotti dhiyeeffatanii murannoodhaan of muranii of murteessanii waaqayyoon kan kadhatan waaqayyo immoo bifa ajaa'ibaatiin kadhata isaanii ka deebise namoota hedduutu jira. Mata dureen keenya gootota kadhannaa jedha. Achi keessaa jalqaba irratti ka argamu Daani'eel. Mee jireenya kadhata Daani'eel irratti maal baranna? Galatoom Sambee mata duree baay'ee namatti toludha. Namoota baay'eetu gootota jedhama. Garuu goonni goota caalu warroota waaqayyootti dhiyaatan kadhatanidha. Macaafni qulqulluus kan nuuf kaa'achuudha. Akkuma tu kaafte Daawit sagalee koo fi himata koo waan dhaga'eef waaqayyoon nan jaalladha. Hamma yoomittidha? Hamma hin jiraadhutti hamma jiraatutti waaqayyo wajjin communication isaa dhaabuun barbaadu jechuudhaani. Innis gootota amantii keessaa tokko jennee fudhachuu dandeenya. Daani'elis akkasuma jechuudha. Baay'ee yeroo gootota kadhannaa taanu waaqa wajjin hariiroon keenya yeroo cimu faayidaansaa of duwwaaf miti jechuudha. Ani waaqa wajjin hariiroon koo cime waaqa wajjin namoota wajjin hawaasa kamii wajjin iyyuu maalidha? Bifa gaarii irra jiraachuudha. Na akkasuma Maarqos akkasuma Sambee atis yoo waaqa wajjin hariiroon keenya cime namoota biraaf illee faayidaa guddaa arganna jechuudha. Na gootota kadhannaa keessaa Daani'eel isa tokko. Daawwattoonni keenya Daani'eel boqonnaa tokko, Daani'eel boqonnaa lama akka isaan baafatanii hordofan asumaan affeeruun barbaada. Daani'eel as keessatti yeroonni waaqayyootti dhiyaate argina jechuudha. Daani'eel guyyaatti si'a 3 kadhata. Guyyaatti meeqa kadhanna amma wal gaafanne? Si'a 3 sanuutu walirraa hin citin jechuudha. Na keessumaa bara mootii Baabiloon keessa yeroo challenge keessa jiraachaa ture jechuun yerootti waaqayyootti dhiyaachuun ulfaatu keessa jechuudha. Qomqabaa cimaa keessa yeroo jiru keessa na kanaaf achi keessatti inni garuu waaqayyo isaa maal godha hin kadhata ture jechuudha. Jireenyi isaa waaqayyoon kadhachuudha guyyaa guyyaatti jechuudha. Na inni kadhachuunsaa garuu isa duwwaa miti warroota hiriyoota isaa hundumaallee jechuudha hin fayyade jechuudha. Keessumaa mootiin Baabiloon nyaachisa tokko qopheessee ture. Sana boodammoo nyaachisa sana boodammoo waan ni ilaala jechuudha. Bifa ilaala jechuudha. Fakkeenyaaf amma namoota sirriitti babbareedaa qopheessee keessa egaa nyaata mana mootiiti ilaala. Dhugaatii qabaa. Wantoota adda addaa qabaa jechuudha. Nyaata gosa garaagaraa qabaa kan baaybiliin faallaa ta'e illee qabaa jechuudha. Kanaaf of xureessuu hin barbaanne. Of xureessuu waan hin barbaanneef maalidha? Daani'eel maal godheedha? Garaasa hin murateedhaani akka nyaanne jechuudha. Sana booda hatattamaan yeroo sanaadha. Daawwattoonni keenya Daani'eel boqonnaa tokko dubbisuu danda'u. Sababa kanaaf yaada isaa ibsaan jira waan ta'eef hatattamaanii waaqayyoon kadhateedha. Maal akka godhuu qabu jechuudha. Sana booda waaqayyoon gaafa kadhatee booda maal akka godhu waaqayyootti hime jechuudhaani. Sana booda warroota hojjettoota isaa gaggeessan hojjettoota mootichaa kan gaggeessan amma mootiidha. Hojjettoota isaa irratti immoo namoota
kaa'amitire hooggansa ka'a achi keessaa hangafoota isaanii haasofsiisee sana booda nu eeyyami. Nuni nyaannu nuni warroota fuduraa muduraa nyaanna bishaaniin dhugna garuu nu ilaalta guyyaa 10 booda jedheni. Sana booda jalqaba akka diduu ta'e. Maaliif mootii sodaata waan ta'eef jechuudha. Ajaja mootii sanuu mootii Baabiloon ergite na kanaafi yeroo sana hin gaafate hin eeyyameef jechuudha. Callisee hin eeyyamamneef waan kadhateef malee jechuudha. Sana booda dhuguma bishaanii fi fuduraa muduraa isaanii fayyadamanii guyyaan sun hin ga'e guyyaan ilaalamuu hin ga'e san booda gaafa ilaalamanii warroota jiraman jedhan keessaa jechuudha kan caalee argame Daani'el faadha jechuudha. Namatti hin tolu. Daani'el faatu caalee argame jechuudha. Na macaafni qulqulluu Daani'elitti ogeessa jedheetu ibsaanii. Namatti hin tolu. Ogeessa jedhee Daani'el boqonnaa 1 lakkoofsa 2 dubbifachuu danda'u daawwattoonni keenyi akkasumas immoo sababni inni ogeessa ta'ee fi hafuura qulqulluu fi jireenya isaatu maalidha wal fudhatee jiraadha. Akkasumas immoo fuula Waaqayyoo fuulduratti illee jaallatamaa tureedha. Fuula Waaqayyoo fuulduratti jaallatamaa ta'uudhaa fi har'allee jechuudha. Qorannoon keenya kun kan inni nuuf dhiyeessu Waaqayyoo wajjin yoo kadhanne fuula Waaqayyoo fuulduratti fuula namoota duratti gaarii ta'uu dandeenya jechuudha. Na battalumatti Waaqayyoon kadhachuusaa jechuudha. Yaadni isaa gara Waaqayyootti dhufe jechuudha. Hariiroon isaa walitti dhufeenyi isaa akkuma ummati sila waa'ee neetwoorkii neetwoorkiin Waaqa wajjin qabu baay'ee guddaa ture jechuudhaani. San qofa miti Daani'el boqonnaa 2 keessattis ammas mootiitu abjuu abjoote. Abjuu abjoote sana gaafa bulee booda yaadatee ture. Yaadan jalaa bade gaafa jalaa badu maal godhe namoota achi jiran beektota hundumaa warra waa arguu danda'u kalidoota warra waa hiikuu danda'u yaa warroota bibbiikamoo jedhaman bakka hundumaa walitti qabeetu akkasaan maal godhani hiikoo kana hiikanii ajaje jechuudhaani. Yeroo sana keessatti egaa achi keessas eenyufaa jira jechuudha Daani'el faa kun jira jechuudhaani. Mee Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irraati nan dubbisame Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 18 yommus waa'ee dhoksaa dubbii kanaaf Daani'elii fi hiriyoonni isaa beektota Baabiloon warra kaanii wajjin akka hin balleeffamnetti araara Waaqayyoo isa Waaqa irraa akka kadhataniif itti hime jedha. Namatti hin tolu maal akka kadhataniif araara Waaqayyoo akka hin balleeffamneef ajajni mootii sana maalidha balleessuudha bakka yoo hiikaa sana hin arganne dhabamsiisuudha. Isaanis keessa badu. Kanaafi akka araara Waaqayyoo kadhataniif isatti hime yaani 23 irraa maal jedha achumaa jechuudha. Yaa Waaqayyo isa kan abboo takootii ogummaa fi jabina waan anaaf laatteef wanta nuyi si kadhannes waan nutti beeksifteef ati waan mootichi beekuuf rakkate anatti waan beeksifteef ani sin galateeffadhaa sin jajadhasi jedheetu dubbata jechuudhaani. Waaqayyo ittime jechuudhaani. Ittime waan mootichi rakkate sana yaada isaa waa yeroo nuun geenyeef salphisnee kaafne malee mootiin sun kan inni murteenni fudhachuuf jedhe hamaa ture jechuudhaani. So kan mootiin itti dhiphate kana deebisa waan natti agarsiifteef sin galateeffadhaa jedheetu sin jajadhaa jedheetu yeroo Daani'el dubbatu argina jechuudhaani. Kanaafi Daani'el battalumatti gara Waaqayyootti godhe yeroo rakkinni biyyaa dhiyaatu akka biyyaatti yeroo mootiin tarkaanfii hamaa fudhachuuf jedhu Waaqayyo garuu maal qopheesse deebii qopheesse jechuudha. Waaqayyo karaa Daani'eliitiin jechuudha. Kanaafi barumsi kun kan inni kaa'u gootota kadhannaa kee Daani'elii guyyaatti sadii fuula Waaqayyoo fuulduratti turumsaa jechuudha. Biyyaaf illee furmaata ta'eera. Hiriyootaaf furmaata ta'eera. Warroota beektotaadhaan warroota biyya sana keessa jiraniif maal ta'eera furmaata ta'eera. Akkasumas immoo hiikaa abjuu sanaa immoo tokko lamaan haga addunyaan kun xumuramutti isatti mul'ise jechuudha. Har'allee bu'aa kadhannaa Daani'el Waaqa wajjin qabuuti. Kan nuyi ergaan yookaas immoo hiikoon abjuu sana har'allee kan inni raawwataa jiru. Exactly nuufiyyoo jechuudha. Bara booddeetti maal akka ta'u itti mul'ise Waaqayyo dabalate jechuudhaan inna Baabiloon irraa ka'ee mootota dhufanitti agarsiise waan hundumaatti agarsiiseetu
hamma dhufa Kiristoositti itti mul'ise jechuudha. Utuu Daani'eel waaqa isaa wajjin attachmentiinsa hariiroonsa neetwoorkiinsa cimaa miti ta'e wanti kun ifuu isuu danda'a ture jechuudha. Karaa isaa hojjetamuu isuu danda'a ture jechuudha. Kanaafiyyuu nuni har'a guyyaatti meeqa kadhanna kan jedhu gaaffii ta'uu mala jechuudha. Kanaafi namni waaqayyootti hariiroo isaa cimsee ofii duwwaaf miti sabasaaf, biyyasaaf, hiriyootasaaf, moototaaf illee maal ta'a nama furmaataa ta'a jechuudha. Yookaas immoo nama fuula isaarraa waaqayyo ife ta'a jechuudha. Kanaafi waaqayyo Daani'eel amanamaa waan ta'eef kan inni itti fayyadame jechuudha. Nama amanamaa. Namatti hin tolu. Har'a nama amanamaa argachuun fuula waaqayyo fuulduratti waaqayyo baay'ee kan barbaadu ta'uu danda'a jechuudhaani. Nama amanamaa waan ta'eef waaqayyo balleessaa tokkollee isarratti hin arginedha. Yeroo waaqa wajjin communication godhu kana balleessaa tokkollee isaa wajjin isarratti hin arginedhaan. Thank you. Yaa kanaafi Daani'eel gootota amantii keessaa akkasumas immoo gootota kadhannaa keessaa isa tokkodha jechuudha. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa kanuma dabalata. Baay'ee galatoomii waan guddaa seenaa bal'aadha kanatti daqiiqaa muraasa keessatti nu yaadachiiste. Dhugaa dubbachuuf Daani'eel nama ajaa'ibaati. Daani'eel nama kadhataati. Kadhachuuf haalli isa hin daangisu. Dhorki mootummaan baasu isa hin daangisu. Hinaaffaan isa hin daangisu. Daani'eel yeroo hundumaa kadhata. Macaafa Daani'eel boqonnaa 6 keessattis waa wal fakkaatu tokkotu jira. Ministeeronni isa wajjiniin biyya sana keessaa hojii gaggeessan guyyaa tokko yaadanii Daani'eel kanarratti inaafaniitu dogoggora irratti barbaadani. Jiru namoonni yeroo baay'ee fault founderoonni jireenya kee keessa naannootti jiraatu. Jiru. Namoonni kun ta'anii maaluma namichi kun dogoggora karaa ittiin isa qabannu jedhanii barbaadanii dhabanii dhumarratti waan ajaa'ibaa tokko namicha kana karaa seera waaqayyoo inni itti amanuu yoo qabanne irraa kaafee homa tokkoyyuu qabachuu hin dandeenye. Argite qajeelummaa isaa nama kadhataa ta'uusaa nama amantii ta'uusaa amanamaa ta'uusaa dhugaa ba'aafii jiru. Taa'anii kabaja mootichaaf qaban yaa mootii ulfinni ji'a tokkoof sii mala. Mee guyyoota 28 fuuldura keenya jiran kana namni hundumtuu ayyama kee ala gara waaqa barbaadeetti akka inni ni mannedhanii shira xaxanii mootii toosisanii labsiin akkas jedhu tokko macaafa Daani'eel boqonnaa 6 keessatti ba'e guyyoota 28 namni kamillee gara mootichaatti yoo ta'e malee eenyutti illee himata isaa dhiyeeffachuu akka hin dandeenye dhorki kadhataa ba'e jechuudha. Daani'eel utuu ana ta'e jechuu dandeenya yeroo akkasii kana. Baay'ee mootonni bara sanaa baay'ee hamoodha. Waan murteessan hinuma raawwatu turan jechuudha. Daani'eel waan kana erga dhaga'ee booda caaffata mootii sanatti mallattoodhaan mirkanaa'ee waa hundumti labsiidhaan erga labsamee booddee Daani'eel maalaa godhu yoo maal godhe namatti tolu. Tonu ta'ee bakka ji'a tokkoof rakkoon qabu jennee dhiisuu dandeenya ta'a. Akkuma isa durii macaafni qulqulluun guyyaatti si'a 3 isa kadhatu. Inumaayyuu Yerusaalem keessa karaa baha biiftuutiin balbala manasa karaa mul'atu karaa namni arguu danda'uutiin himata isaa kadhata isaa waaqayyootti dhiyeeffatedha. So Daani'eel murtiin sun hamaa akka ta'e beeka, jabaa akka ta'e illee beeka. Garuu hariiroo isaaf waaqa gidduu jiru irratti namaaf ayyama kennu miti Daani'eel. Cichoominaanii waaqayyotti dhiyaachuu filate jechuudha. Akkuma mati kaaftee karaa obboloota isaa, karaa hiriyoota isaa jechuudha. Karaa hiriyoota isaa daabiloosa qoruu barbaadee ture. Exactly. Yeroo waaqayyootti inni dhiyaatu guyyaa guyyaatti si'a 3 yeroo dhiyaatu daabiloos callisee hin teenye jechuudha. Faana isaa hordofaa ture. Garuu haga xumuraatti maal godhe sababni kamiyyuu dhiyaate haga xumuraatti filannoonni godhe maalidha? Waaqa wajjin hariiroo isaa cimsuudha. Haga xumuraatti kan hin deeme jechuudha. Du'uus yoo ta'e jireenya kadhachuuf amanamummaa isaa kompromaayiz gochuu hin barbaanne. Haga dhumaatti haga du'aatti amanamee dhaabbatu. Haala irratti nu hundoofne jechuudha. Malee yeroo sanatti wanta saraatu tureera jechuudha. Baay'ee ulfaata. Yeroo waaqayyoon kadhannu yeroo gootota amantii gootota kadhannaa keessaa tokko taanu qorumsa samma sana ol guddata. Indaa'umsa yeroo taa'uurra isaa fi wayya ta'uu danda'a. Exactly. Nama amanatu tokkoof jechuudha. Geruu yeroo namni waaqayyootti dhiyaachuu barbaadu hamma kana wanta isa qoru ol guddataa deema. Gaafa moo egeeru waaqayyo hojii isaatti hojjeta jechuudha. Kan argina Daani'eel. Galatoome rattishaa dhumarratti Daani'eel boolla leencaa illee bu'eera. Garuu waaqayyo inni kadhatu sun miraakilii hojjetee boolla leencaa keessatti afaan leencaa cufeetu
utuu inni waa hin ta'ini achi keessaa isa baase. Kadhati maal jechuudha? Humna qaba jechuudha. Kadhati dhugaan amanamummaa dhugaan humna qaba jechuudha. Kanaaf seenaa kana gaafa qorannu yeroo hundumaa kadhachuu keenya irratti haalli nu daangessuu akka hin qabne haga dhumaatti dhaabbanne yoo kadhanne Waaqayyo akka inni nu hin ganne akka inni nu hin buusne nutti hima. Maark nama Waaqayyo gara keetti deebi'eera kutaan inni itti aanu akkaataa kadhannaa jedha. Mee akkamitti haa kadhannu yoo akkamitti kadhannedha Waaqayyo kan inni nu dhaga'u. Ishee Waaqayyo si eebbisu sambii. Waaqayyoon gaarii goone hin galateeffannaa baay'ee Daani'el irraa waan baay'ee akka baranne iddoo kanatti kaasaa turtaniittu obboloonni yookaan hordoftoonni keenyas immoo seenaa macaafa qulqulluu keessaa Daani'el boqonnaa 1 fi Daani'el boqonnaa 2 yoo dubbisnee seenaa Daani'el kanarraati waan baay'ee akka barannu ilaalaa turreerra. Keessumatti garuu iddoo kanarratti gaafa ilaallu akkaataan itti kadhannu baay'ee murteessaa akka inni ta'e Daani'el fakkeenya isa jalqabaa kan nuuf ta'edha. Maaliif kadhannaan akka michuutti kan nuti Waaqayyoon ofitti aansinu akka inni ta'e kan agarsiisu amma jireenya biyya lafaa kana keessa jiraannu keessatti waan gammachuu wayii baay'ee nu gammachiise wayii tokko gaafa argannu gara eenyutti kan nuti bilbillu nama baay'ee jaallannuti itti bilbilu. Baay'ee kan itti dhiyaannu itti dandeenye tokko isa duwwaas miti gaafa rakkoo wayii yoo mudates jalqaba namni dhufee nu dura dhaabbatu nutti mul'ata jechuudha rakkoo wayii keessatti gaafa. Dursa namaaf kenna. Dursa namaaf kenna. Jalqaba sana barbaada jechuudha rakkoo wayii sana keessaa bahuudhaa fi gaafa yaaddu jechuudha. Maali falanaa ta'uu danda'a iddoo akkasiitti dingatamatu karaa deemaa jirtu qaamni seeraa wayii tokko ka'ee to'annoo wayii yoo jala si galchee waanuma hin beekne isa ta'u yoo jiraate jalqaba nama beeksifattu qabda. Maatii kee abbaa kee haadha kee harmee kee. As keessatti garuu akkaataa kadhannaa kan jedhu kun kan inni nu barsiisu yoo jiraate jalqaba nuti Waaqayyo wajjiniin garaagara yoomillee ba'uu akka dandeenye agarsiisa. Yeroo rakkannus gara eenyu akka deemuu qabnu agarsiisa. Jalqaba irratti Daani'el wanta inni godhe argineera. Daani'el gaafa kaalidoota warra biyya sana keessa kan jiran mootii jala maaltu jala badeedha. Namukaan Azaar jalaati. Hiika abjuusaa bade. Hiika waan abjuu godhe sanayyuu. Abjuunsaa tootaalii jala bade. Abjuusaa beeka garuu maal akka ta'e iyyuu jara kanatti akka inni himuu fi kadhataa turan. Warroonni sun jechuudha baay'een isaanii kadhataa turanii garuu maal ittiin jedhani lakki waan abjuu godhe hiika isaas maal godhaa? Hin cimuu garuu. Baay'ee jabaadha jechuudha. Wanti baratamaa nuti haasofnu. Kan jedhu jira murtiitu jira jechuudha. Murtii jiru sana immoo waan baay'ee murteessaa hin dhumtu waan ittiin jedheefi. Hin duutu waan ittiin jedheefi murtoonni kennuudhaaf jedhu baay'ee guddaa waan ta'eefi sodaan hunduma isaanii keessa galee ture jechuudha. Garuu Daani'el gaafa kana dhaga'u maaliif ajajni kun maaliif akkanatti ariifate maaliif murtaa maaliif murtiin kee kun baay'ee ol kaatee yaa mootii jedhee gaaffii gaafate jechuudha. Yeroo naaf kenni jedhee yeroo akka inni gaafate ilaalla jechuudha. Egaati kadhannaa amma jennu keessatti nutis kan nuti ilaallu Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya keenya sirriitti cimsuudhaaf kan nu barbaachisu yoo jiraate rakkoon gaafa nutti dhufu hin jilbeenfanna. Hin kadhanna. Baay'ee boonye jechuudha. Kadhannaa gaafa kaan garuu dhufaatiin salphaadhaan jira miti sa'aatii wayii amma waa'ee sa'aatii keessatti kadhachuu kana gaafa xiyyeeffannu yeroo sadiitti kan jennu kana namoonni baay'een keenya maa'inni ganama galgala guyyaa kana xiyyeeffannu kana keessatti soorata nyaannu irratti kadhanna malee kadhannaa iddilee godhanne hin kadhannu. Daani'el waan nu barsiisu iddilee godhateetu guyyaatti sadii kadhatu sana isayyuu bantii manaatti ol ba'eetu maal godhadha gara Yerusaalem ilaale. Kan inni kadhatu suni akkaataan itti jilbeenfatu agarsiisa jechuudha. Jilbeenfatee kadhate gaafa mootii sana gaaffii gaafate deebi'ee yeroo naa kenne ergate yeroo sana hundumaa maal godhe hin kadhate jilbeenfate. Gaafa inni kadhatu abjuusaas hiikkaasaas Waaqayyo isaaf kenne jechuudha. Nutis kan nuti gochuu qabnu jilbeenfachuun eenyuuf akka ta'e sirriitti beekuu danda'uu qabna. Waaqayyo bukkeetti gad of deebisuu keenya agarsiisa. Kanaaf jilbeenfannee Waaqayyoon kadhachuu danda'u jechuudha. Lammaffaa immoo sagadamuun eenyuuf akka ta'e agarsiisa. Daani'el seenaa lammaffaa isaa keessatti yoo ilaallu akkuma jalqaba kaaste karaa ittiin isa argatan dhabanitu seetanni maal godhe jechuudha. Namootuma keessa ta'uudhaanitu Daani'eliin akka inni kadhannaa isaa sana hin kadhanneef jecha dhorka gochuudhaaf maal godhani namni hundumtuu siif sagaduu qaba namni qaama biraaf sagaduu hin qabu kan jedhamu gaafa qopheessani. Yeroo sanatti Daani'el callisee ilaalle.
kadhata isaa maal godhee itti cimse. Ittuma fufee jennee. Innis ni kadhata sana ittuma fufee Daani'el boqonnaa 6 lakkoofsa 10 irratti gaafa dhannee ilaalu. Murtiin isa booda jiru garuu maal ture? Yoo sana godhe maaltu ta'a ture? Boolla leencaa bu'uudha. So sababa kanaatiif eeganii maal godhanii utuu inni iddoodhuma dura amaleeffate sanatti kadhataa jiruutu dhaqaniitu maal godhan jedha hin qabatanii. Eeganii qabatanii. Sana booda qabatanii immoo yaa murtiin isa taane jiru maali jedhe? Boolla leencaa bu'uudha waan ta'eef murtii isaa sun mallattoon mootii immoo hin jijjiiramu. Mootiidha amala mootii jechuun waan jedhe tokko wanti jijjiiru hin jiru. Seera Meedoonii Faaresii hin jijjiiramu. Seera Meedoonii Faares keessatti hin jijjiiramu waan ta'eef inni kana hundumaa garuu maal godhe Waaqayyo akka inni isa moosisuu danda'u sirriitti waan beekuuf maal godhe jilbeenfate. Ameen. Taatee sana hundumaa immoo Waaqayyo maal godhe jechuudha isa moosise jechuudha. Kanaaf keessumatti egaa akkaataa kadhannaa gaafa jennu macaafa qulqulluu keessatti baay'eetu jira. Seenaa baay'eetu jira. Isxifaanos utuu dhagaadhaan rukutamee du'uudhaaf qophaa'aa jiru maal godheedha jilbeenfatee cubbuu isaanii maal hin godhin jedha. Isaaniif lakka. Jilbeenfatee kadhate jedha. Akkasumas Yesuusis utuma bartoota wajjiniin deemaa jiru isaanirraa akka tarkaanfii tokko siqee maal godhe jilbeenfatee kadhate. Kadhannaan isaa sana isaanirraa siquu isaa caalaa jilbeenfatee akka inni Waaqayyoon kadhataa ture. Yooshaafaax akkas kan inni godhaa ture jechuudha. Seenaa keessatti dhaabatee kadhate inni oobdii mana qulqullummaa keessatti. Kunis maalidha dhaabatee kadhate. Haalli kadhannaadhaaf murteessaa akka hin taane hin dubbata. Akkaataan kadhannaa daangaa hin qabu. Umuriin isaan keessatti illee yeroo kadhattu akkaataan kee baay'ee kan baratame yoo ta'e baay'ee waan nu barsiisuu barbaadu yoo jiraate iddoo sadii nuuf ka'a. Jilbeenfatanii kadhachuu, dhaabbatanii kadhachuu, taa'anii kadhachuu. Garee kana sadin keessatti kan inni kaasu haalli sun murteessaa. Garuu shaakala tokko kan nuti shaakaluu barbaada iddoo kanatti barumsi keenya kun jechuudha. Akkaataa kadhannaa keenyaa sana kaleessa dheengadde kana maleeffanne caalaa Yesuusitti dhiyaachuu akka nuti dandeenyuuf haala cimsuudha malee Yesuus hin dhaga'u yookaanis immoo Waaqayyo deebii keenya nu deebisu jechuu miti. Iddoo sanatti namoota sana warra taa'ee kadhateefis warra dhaabatee kadhateefis warra jilbeenfatee kadhateefis maal godheera Waaqayyo? Dhaga'eera. Garuu maaltu murteessaa? Walitti dhufeenya isaaniitu baay'ee murteessaa. Amma duratti maal jennee gaafa seensarra kaasnu gaafa rakkoo wayii nu mudatus gammachuu guddaa wayii yoo qabaannus nama dursinee itti beeksifannu qaba. Haadha warraa keenyaa taatu haadha warraa hin qabaanne immoo haadha isaa, abbaa isaa, hiriyaa isaa nama baay'eetti dhiyaatutti namni kan inni dursee rakkoo isaa beeksifatu. Kan isaanii garuu akkama jalqaba jette seensarratti gaafa kaasnu waa'ee neetwoorkii kaasneera. Bilbila keenya harkatti qabnu kana jechuudha. Neetwoorkiin dhibuu danda'a. Garuu neetwoorkii Waaqayyo yoomiyyuu jira. Boolla keessattis Daani'el wajjiniin ta'e. Inni dhaqee boolla sana leencaa gaafa lixu leenci inni kaani iddoo ciisichaa isaaf ta'e inni kaan immoo akka tiraasiitti isa fayyadee jedha. Akkas jechuun maal dhufeenyi isaa Kiristoosii wajjin afaan bineensi nyaachuudha malee isaaf garuu maal ta'e iddoo bultii iddoo haara galfannaa ta'e. Rakkina akkamii keessa illee yoo ta'e Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya gaarii qabna taanaani kadhannaan keenya sun akka dhagamu sirriitti amanuu danda'u qabna. Garuu onnee keenyatu baay'ee murteessa. Irra caalaatti gaafa jilbeenfattu waan inni barbaachisudha tokkoffaa aangoo qaama sanaatiif gochuu akka itti qabdu agarsiisa. Seenaa kana gaafa ilaallu waan tokko nama yaadachiisa. Eenyu akka ta'e abbaan keenya eenyu akka ta'e nutti agarsiisa. Nuti amma fakkeenyaaf ijoollee baay'ee keessa ijoollee walitti qabamteetu taphataa jirtu. Abbaan daa'ima tokko achi keessaa yoo dhufe daa'imni sun achi keessaa daa'imni suni kan isaa ta'u namni ilaalu arguun beekuu dhiisuu danda'a. Ani inni bakka dhaabatee ilaalu arguu dhiisuu danda'a. Garuu daa'imni sun abbaayee itti gaba isheen itti fiiddu beekti abbaa ishee beekti eenyu akka inni ta'e. Daa'imni sunis kan eenyu akka taate. Seexanni wanta sana akka nuti walitti dhufeenya keenya hin cimsine gochuu barbaada waan ta'eef yeroo hundumaa Kiristoosii wajjin akka nuti walitti dhiyaachuu dandeenyu sirriitti qabaachuu beekuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf gara Waaqayyootti deebinee kaleessa kadhannu kadhannaa keenya tariitii namoonni dhaabbatanii kadhachuu dhiisuu dadhaban jiraachuu danda'u. Namoonni yeroo dheeraa fudhatanii kadhachuu dhiisuu jiraachuu danda'u. Haalli isaanii murteessaa. Garuu eenyu wajjin kadhannaan dheerate gabaabbatee osoo hin taane walitti dhufeenya isaan Kiristoosii wajjin qaban baay'ee murteessaadha jechuudha. Abbaan kan inni ittiin mirkaneeffatu akka amman jedhe daa'imni iddoo sanatti abbummaa isaa
beeksisuudhaaf daa'imni kun kan abaluuti jechuudhaaf kan nu dandeessise. Abbummaa kennu. Beekamtii nuti yookaan immoo walitti dhiyeenya nuti isaanii wajjin qabaannu sana kan mirkaneessuu danda'e kadhannaa wajjin fakkeenya wal qabsiisuu qabna jechuudha. Eenyi keenya baay'ee kiristoosii wajjin baay'ee cimaa ta'e jennaan eenyummaan keenya sirriitti beekamaadha. Rakkoon akkamii keessa yoo kufne waaqayyoon nu biratti argamuudhaaf carraa qaba. Thank you. Galatoomii Maarkii yaada bilchaataa fi bal'aa nuuf kaastee yaada kee hundumaaf galatoomii. Hordoftoota sagantaa keenyaa qophiin keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Gidduutti boqonnaa fudhannee walitti deebina. Bishaan dhugnee deebinu. Okay, walitti deebinee jirra. Qorannaa macaafa qulqulluu gootota kadhannaa jedhu jalatti waa hedduudha kan nuti walii wajjiniitiin ilaalaa jirru. Akkuma rattaanis Maarkis irraa dubbataa turanii egaa kadhanni jireenya keenya keessatti baay'ee barbaachisaa akka ta'e kadhanni waaqa wajjinii walitti nu hidhuu qofa utuu hin taane hinumaayyuu kan waaqayyoo keenya ta'uu keenya seexanatti himuudha jechuudha. Kadhanni waaqa wajjin walitti nu hidhuu qofa utuu hin taane kan eenyu akka taane nuti kan waaqayyoo akka taane seexanatti himne abdii kutachiisuu jechuudha. Daani'el faa kan isaan seexana abdii kutachiisanii yeroo hundumaa waan kadhataniif seexanni maraan martoo meeqa itti naanna'ee haga boolla leencaa buusutti ga'e garuu mahuu hin dandeenye. Sababni isaas waan kadhatuuf. Namni kadhatu yeroo hundumaa jiraata. Barreeffamoonni tokko tokko jiru. Namoonni umurii dheeraa qaban namoota kadhataa jiru. Namooti kadhataa jireenyi isaanii dheeraadha. Seenaan isaanii dheeraadha. Yeroo hundumaa namoonni kadhatanii yoo du'an illee boollaa ol jiraatu. Baay'ee namatti tola. Kadhachuudhaaf immoo haalli yeroo nama barbaachisu. Yeroo tokko tokko akkamitti akka kadhannu irratti namoonni wal falmu. Gareen tokko yeroo hundumaa jilbeeffannee kadhachuu qabnaa siin jedhu. Gareen tokko immoo dhaabannee kadhachuu qabnaa jedhu. Gareen tokko immoo teenyee kadhachuu qabnaa jedhu. Qorannaa keenya keessatti kan nuti arginu dhaabannee yoo kadhannes waaqayyo ni dhaga'a. Teenyee yoo kadhannes waaqayyo ni dhaga'a. Jilbeeffannee yoo kadhannes waaqayyo ni dhaga'a. Yeroo hundumaa garuu garaan keenya maal ta'uu qaba? Jilbeeffachuu qaba jechuudha. Kanaaf barumsa gaarii, barumsa mishaati kan nuti walii wajjin barachaa jirru. Rattaa gara keetti deebi'eera. Namoota kadhanni isaanii baay'ee moodeluu ta'u keessaa tokko Henooki. Waa'een Henook kun macaafa qulqulluu keessatti baay'inaan waa'een isaa hin barreeffamne garuu nama seenaan isaa baay'ee barumsa guddaa namaa kennudha. Mee Henook irraa maal baranna? Henooki nama ajaa'ibaati. Namoota muraasa macaafa qulqulluu keessaa jiran keessaa seenaan isaa akkuma tuutte baay'een barreeffamne garuu wanti barreeffamte immoo waan addaati. Thank you. Kanaaf iyyuu qorannaan keenya kunillee kana lafa nuuf kaayachuudha. Henooki waa'ee gootota kadhannaa keenyas nama tokko ture jechuudha. Waaqayyo wajjin rileeshinii inni qabu adda. Keessumattuu adda inni immoo jechuudhaan. Kadhannaa akka hafuura baafannaatti. Hafuura yoo baafannu oksijiinii jechuudha. Laanguweejii sirrii. Kadhannaan isaaf oksijiinii isaati. Akkasuma hafuura baafannaa isaati. Bara jiraate keessatti immoo laayifiinsaa kanaan kan inni dabarse jechuudha. Uumama boqonnaa 5:22 fi 23 nan dubbisa akkas jedhaani. Matusaalaan erga dhalatee booddee Henook karaa waaqayyoo irra deddeebi'uudhaan
waggaa 300 waaqayyo wajjin jiraate. Waggaa 300 waaqayyo wajjin jiraate. Goggaa kana meenaa qabaddaame. Ilmaanii fi intaloota biraas hin godhate barri Henook jiraate hundinuu waggaa 365 tureedhaan. Calculation kana yoo dhiyeenya kana itti dhiyeenyaan yoo beekte jechuudha. Waggaa 300 waaqayyo wajjin jiraate. Barumti inni dhalatee guddatee jiraate immoo waggaa 365 dha jedhaani. Ilaalame waggaa 300 guutummaa waaqayyo wajjin jiraachuu yaaddaniittu. Ajaa'iba. Waa'ee waggaa 300 isti guyyaa sa'aatii 24 qabdu keessatti sa'aatii meeqa kan nuyi waaqa wajjin jiraatu? Sa'aatii ta'ee waaqa wajjin jirra sa'aatii ta'e immoo biyyi lafaa nu fudhatee badaa yoone waan ni keessa jechuudha jiranti waan wal dhaa keessa jechuudha. Garuu inni jireenya isaa guutummaatti perfect waggaa 300 saayyuu eenyu wajjin? Waaqayyo wajjin. Kun qabatamaadha. Qabatama literally. Macam kalau kisah tu literally tu wani mo qabatamaan tani literally waggaa 300 hafuura baafannaa godhate kadhanna. Sababa kanaaf ta'e na waaqayyo jiraatti kadhasa ol fudhate. Maluu nama akkasi. Utuu du'an argiini nama ol fudhatame keessaa tokko jechuudhaani Henook. Maanni attachmentiin inni qabu waaqa wajjin baay'ee ol ka'aa turedha. Lafa inni deemutti waan inni godhu hundumaarratti ayyaana waaqayyo turraa calaqqisa. Simboo waaqayyo turraa mul'ata ture jechuudha. So languagein isaa waaqa wajjin ture jechuudha. Bakka communication waaqayyo beeka. Immoo language waaqayyo beeka jechuudha. Afaan waaqayyo beeka jechuudha. Afaan ittiin waaqa isaa wajjin walii galu beeka jechuudha. Na kadhannaan isaa yeroo hundumaa jabaatee kan ture jechuudhaani. Kan saamu adda jechuudha. Kanaaf gootota kadhannaa keessaa adda dureen tokko eenyudha jechuudha. Henookidha jechuudha. Kanaaf yeroo kadhatu suma amma haasaa turre jechuudha. Waaqa wajjinis yeroo haasa'utu jira. Hasaasa. Jiranti communication hasaasa bakka akkuma namni tokko argitaniitu yeroo nuuf itti hasaasaa deemu haasaa deemu kaasuusu beekuudha baannee just jireenyi waan ni godhee waan adda addaa yeroo inni haasa'utu jira jechuudha. So inni waaqa isaa wajjin inni haasaa ture yeroo deemus yeroo maal ta'us condition kam keessatti jechuudha akkuma ka'aa ture jechuudha. Onnee inni guddaan garaan keenya waaqa wajjin jiraachuudha. Malee amma Henooki waggaa 300 kana yeroo kadhatu yeroo hundumaa injilbeeffatee hin jedhu haasa'eera seedha. Inna kanaaf wanti inni waaqa wajjin walitti dhufu filannoo ajaa'ibaa akkamiiti jechuudha. Akkuma Marx lakaaste sammuu kootti dhufe yeroo tikaaltu jechuudha. Wanti tokko yeroo raawwatu dafee namni maalidha nama isatti dhiyaatutti dafee bilbila jechuudha. Ammas even sadarkaa lammaffaa isaayyuu nama biraatti ammas deebisee bilbila. Sadarkaa sadaaf itti meebii waaqayyoon kan inni kadhachuu yaadu. Erga namootatti himee tarii morraanfatee dhiisuu danda'a. Eegalee tokko kana rakkoon namaa jechuudha. Nama tokko immoo waaqayyoon kadhatanii waaqayyoon isaaniif deebisee galateeffachuus yeroo dhiisantu jira jechuudha. Kunis immoo sirrii miti jechuudhaani. Kanaafiyyuu jalqabnis xumnisaas maal ta'uu qaba jireenya galateeffannaa waaqayyo ta'uu qaba. Kadhannaaf galateeffannaan wal faana deemee waaqayyo fuulduratti dhiyaachuu qaba jechuudha namni tokko. So Henooki yeroo kadhatu kana keessatti obsa guddaa nama qabu ture jechuudha. Jireenyi isaa muuxannoon jireenya isaa guyyaa guyyaatti guddataa kan ture. Guyyaa guyyaatti waaqa wajjin kan wal argu jechuudha. Immoo guyyaa guyyaatti yerootti akkuma oksijiinii fudhatu sana jechuudhaani. Henooki hariiroonni cimaa qabu waaqayyo wajjin adda ture jechuudhaan. Hariiroo walirraa hin cinne al takkittiif illee jechuudha. Cichoominaan haga xumuraatti hamma gaafa ol fudhatamutti nama waaqayyoo isaaf amanamee jiraatee ture. Dhaabbatee jiraatee ture jechuudha. Bakka fedhetti illee nama kadhachuu danda'udha. Haalli kamiin nu daangessu. Yeroo tokko haalli nu daangessa hin namitiire. Haalli nu daangessu kadhannaa waaqayyoon kadhannu keessatti haalli kamiyyuu yeroo gaddaarra jiraadhu yeroo gammachuu akkamii keessa jiraadhu kadhachuu dandeessa. Mind communication gochuudha waaqa wajjin jechuudhaan hasaasuudha keessa ofiiti waaqayyo faana jiraachuu keenya kan hin agarsiisu malee haalli kam amma fakkeenyaaf anis ta'e isin jechuudha
Indi haalatu naamni jenneen kadhannee bakka jiram jiree haala kootu waan biraa keessa ture. Mijataa barbaade. Kanaaf kadhachuun dadhabee jirnu tokko meenaa kadhadhu mee faayada. Kadhatu obbichi maaliif hidhanii mataansa. Tarii jilbeeffachuu dhiisuu danda'a. Okay? Tarii dubbachuu dhiisuu danda'a. Garuu Waaqayyo maalidha? Isa keessaatti kan inni argu jechuudhaani. Okay? Dubbachuu dhiisuu danda'a. Jilbeeffachuu dhiisuu danda'a. Garuu Waaqayyoon immoo kadhachuu danda'a namni tokko jechuudhaani. Maaliif keessa isaatti kan Waaqayyo barbaadu jechuudha. Yookaas immoo hammam fedhii qaba. Okay? Waaqayyotti of kennuudhaaf hammam fedhii qaba guyyaa guyyaatti. Hammam itti dhiyaachuudhaaf fedhii qaba kan jedhu ilaaluu danda'uu qaba jechuudhaani. Mee faarfannaa boqonnaa 139 sanbee yoo qabaatti nu dubbista. Faarfannaa 139 torbaa hanga 12tti mee nu dubbisime. Caalaatti ifa akka ta'uuf jechuudha. Hafuura kee duraa eessa nan dhaqaa? Fuula kee duraas eessatti nan baqadhaa? Bantii Waaqaatti yoon ol ba'e ati achi jirta? Iddoo lafa jalaa keessa yoon ciises ati achittis immoo hin argamtu. Ani baallee baasee akka ifa bariitti balali'ee galaana dhidhimaa qarqara utuu qubadhe silaa achitti immoo harki kee na gaggeessa. Harki kee mirgaas jabeessee na qaba ture. Ani dukkanni ana irraa haa bu'u. Ifni guyyaas naannoo kootti halkan haa ta'u yoon jedhe dukkanni iyyuu si duratti hin dukkanaa'u. Halkan akkuma guyyaa in ifa. Dukkanni immoo akkuma ifaa in ta'a jedha. Digdee guddummaa Waaqayyo. Halkan wanti nuyi jennu isa biratti maal ta'a? Ifa ta'uu danda'a. Ifni immoo dukkanallee ta'uu danda'a. So si biraa eessa naqa? Waaqayyo iddoo kamittuun argama jechuudha. Waaqayyo Waaqa hundumaa gochuu danda'ullee akka ta'e as keessatti argina jechuudha. Walumaa galatti Heenooki yeroo kadhatu hasaaseera, ol kaaseera. Yeroo kadhannu ol kaafne akka kadhannus sagaleen Waaqayyo nu ajaja baay'ee. Akka nuyi gad jennee gungumnee kadhannus mana keenya cufannee akka nuyi kadhannus nu ajaja jechuudha. Bifa garaagaraatiin jechuudha. Wanta tokkotti restriktii dirqama akkas godhii kadhadhu wanti jedhu hin jiru jechuudhaani. Garuu inni guddaan dirqamni nuyi gochuu qabnu dhuguma keessi keenya fedhiin keenya Waaqayyo wajjin jira kan jedhu sanatu murteessaadha jechuudha. Kanaaf hasaasaanis sagalee ol kaasaniinis kadhachuun ni danda'a. Bu'aan kadhannaa immoo waan guddaa fidee dhufuu danda'a jireenya kiristaanaa tokko keessatti jechuudha. Thank you. Galatoomi Rattishaa. Ani seenaa Heenoo kana gaafan dubbisu baay'ee na ajaa'iba. Keessumaa kitaabota yaada macaafa qulqulluurra jiran kana deeggaran yoo ilaalte Heenooki qabatamaatti Waaqayyo wajjiniin deemee namoonni baay'ee isa sodaatu. Namooti bara sana baay'een isaanii cubbuutti kufanii waa namaa hojjetu sodaa Waaqayyoo illee hin qabani. Gaafa Heenoo kolbutamu baay'ee gaddanidha. Hafuurri nama tasgabbaa'aa kun gidduu isaaniitti gaafa dhibamu baay'ee barbaadanidha. Garuu argachuu hin dandeenye. So namoonni kadhata ofii isaanii qofa hin fayyadani. Maatii isaanii ni fayyadu, naannoo isaanii ni fayyadu, biyya isaanii illee ni fayyadu jechuudha. Kanaaf Heenooki nama ajaa'ibaati. Inuma wanti baay'ee yeroo inni lafa kanarra jiraate biizii isa godhu Waaqayyoof hojjechuudha. Wanti baay'ee biizii isa godhu Waaqayyoof hojjechuu isaatiidha. Yeroo hundumaa, sa'aatii hundumaa, daqiiqaa hundumaa nama Waaqayyo wajjin hin deemu. Sirriidha kaa umurii isaa irraa likaati waggaa 365 kaa 300 biizii kan isa godhe waggoota kana Waaqayyo wajjin deemuu isaati jechuudha. Utuma deemuudha. Utuma deemuu balbala jireenya bara baraarra gaafa gahu Waaqayyo ol isa fudhateedha. Amma caafiitti deemee jechuudha. Haga dhumaatti. Inni biyya lafaa kunis akka inni isa mudate muumee qabu. Muumee qonnaa qolama lakkoofsa baal jedha rakkina obsaa. Waaqayyoon kadhachuutti cimaa kan jedhu sana achi keessatti amantii keessa garuu maa inni Iyyoobis rakkateera jechuudha. Amma yeroo baay'ee yeroo seenaa Iyyoob barsiifamu akka Iyyoob waanuma tokko mudaa wayii akkasirra kan isa mudanne wayiitti kan fudhatan jiru. Iyyoob garuu kadhannaa isaati cimaadha malee baay'ee isa mudateera baay'ee rakkinni isa mudate akka inni ture illee ilaaluu qabna jechuudha. Garuu amma rakkinni itti baay'ate amantiin isaa maal godhe itti caale. Itti cimaalee kadhannaatti inni sin cimee amantii isaattis baay'ee akka inni jabaataa deemee agarsiisa. Heenooki nama akkasiitu. Walumaa gala Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Heenooki utuu lubbuudhaan jiru ol fudhatamee walumaa gala jireenya isaarraa kan nuti barannu yeroo hundumaa Waaqayyo wajjin deemuun akka danda'amu jireenya kadhataatiin of amansiisnee
waaqayyo wajjiniin walii gallee jiraachuuf deemuu akka dandeenyu nama waan guddaa nu barsiisu waa'een isaa bal'aadha. Kanumaa duwwaa irraa dubbannee darbine inga'aa irra jireessa immoo hordoftoonni sagantaa keenya seenaa namoota nu irraa dubbachaa jirru kana macaafa qulqulluu keessaa yeroo keessan fudhattanii akka irraa dubbistan akka shaakaltan jireenya isaanii kadhata isaanii akka shaakaltan sinii dhaamuu barbaanna. Gara keetti deebi'eera Maarki. Walakkeessaatti immoo nama ajaa'ibaa tokko argina ammas Museedha. Museen nama ofiisaaf kadhatu caalaa immoo namaaf kadhatu ture jechuudha. Nama sabaaf kadhatu ture. Nama baay'ee numaa macaafni qulqulluun raajii fuulaa fuulatti waaqayyoon argedheetu waa'ee isaa kaasa. Mee waa'ee Musee irraa maal baranna? Jireenya kadhataa keessumaa warri saba gaggeessan yeroo saba gaggeessan sabaaf akkamitti kadhachuu akka qaban wal qabsiiste jireenya Musee irraa barnoonni nu argannu maali? Gaariidha. Museen gaggeessaa waaqayyoo barbaaduudha. Gaggeessaa baay'ee murteessaa kan ta'e fakkeenyummaa guddaa kan qabu. Har'a tokko tokko biyya lafaa kana keessatti mootonni gaafa wal jijjiiranii Museetti of fakkeessuu barbaadu. Museen garuu eenyullee akka itti fakkeeffamuu hin dandeenye waan agarsiise baay'ee qaba. Musee keenya jedhu namoota. Akkas jedhu yeroo jechoota kanatti fayyadamuu barbaadu. Garuu baay'ee ulfaataadha. Wanta inni keessa darbe yoo ilaalle gootota kadhannaa keessaa tokko ta'uu isaa kan agarsiisu haala mijataa hin barbaanne. Ofii isaatiif nama hin jiraanne ofiif miti namootaaf jiraate baay'inaan irra caalaa gaafa laallu jechuudha. Maaliif ofii isaatii haala mijataa mana mootii keessatti guddate lakki ani iddoon mijataan kun hin barbaachisu jedhee saba isaatiif jedhee lafa onaatti nama deemee nama biyya rakkinaa keessa biyya Misiriitii saba kana baasuudhaaf nama deemedha. Kanaaf seenaa keessatti gaafa laallu walitti dhufeenyi Henookii fi Waaqayyoo gaarii ta'e akkuma jiru baay'ee cimaa akkuma inni ture. Seenaan Musees baay'ee walitti dhufeenyi isaanii gaarii akka inni ta'e kan agarsiisu keessaa immoo geggeessummaadhaan geggeesseera. Geggeessummaan ittiin geggeesse maali saba rakkina keessa jiru kanaaf jiraate jechuudha. Keessumatti namni amma har'a bara kana waan gaarii wayii yoo argate waan kaleessaa sana ni raanfata. Hin galateeffatu Waaqayyoonis. Lammaffaa immoo gara rakkinaatti kan deemu kun baay'ee jira natti fakkaatu. Namni rakkina keessaa gaafa bahu fedhii isaa dabaluudhaaf gara olaanutti deema malee gara gadiitti waan gad of deebisanii hojjechuu kana irratti baay'ee hanqinni akka jiru agarsiisa jechuudha jireenya kiristaanaa baay'ee keessatti gaafa laalu. Museen garuu bu'aa bahii jireenya isaatii keessatti baay'ee geggeessaa rakkinni baay'een isa mudate. Amma diduu gara biyya Misir dhaqee akka isaanii akka inni isa baasu Waaqayyo gaafa isa erge diduu danda'eera garuu immoo deebi'ee diduu sana maaliin goone achumaan mirkaneessine maal jedheera deebi'ee fudhatee gara sana akka deemee nu agarsiisa jechuudha. Garuu fedhanni agarsiise keessaa barnoota gaarii kan nuuf ta'u keessaati wanta nu badde yoo jiraate siin ala deemuu hin danda'u. Ati yoo tina duukaa deemuudhaa baatte asiin hin baasinii kan jedhu immoo kan agarra jechuudha. Saba Israa'eliin fuudhee deeme garuu rakkinni fuula isaa dura jiru cimaa waan ta'eef sabni kun iddoo kanatti dhumuu isaarra maaliif jedhee komate Waaqayyoon illee komate. Yeroo sana komiinsaa sun inni kadhannaadha. Wanta sabni sun waan isa rakkiseef rakkinni baay'een waan isaanitti dhufeef itti iyyanii jennaanii saba kana iddoo kanatti maaliif fixxa? Lafa onaa kana irratti maaliif isaaniin fixxaa kan ittiin jedhee kan agarsiisu. Waaqayyo wajjin haasa'uu fi sagalee isaa akka inni baay'ee walitti dhiyeenya isaan qaban kan agarsiisu yeroo hundumaa gocha ta'e hundumaa keessatti inni gara Waaqayyootti dhiyaateetu Waaqayyoon kadhataa'edha. Saba sanaaf baay'ee nama dhimmu saba sanaaf baay'ee nama yaadu akka inni ta'e kan agarsiisu iddoo tokkotti wangeela seera ba'uu boqonnaa 20:18-21 dubbifannu. Achirraati waan baay'ee barannu qabna waan ta'eef jechuudha. Waamichi sabni Israa'el biyya Gibxiitii ba'anii waamamanii jireenya biyya rakkinaa sana keessa muddama sana keessa garbummaa sana keessa akka isaan ba'aniif isaaniif godhamee dursanii achii ba'an suni deebi'ee gara Waaqayyootti akka isaan dhiyaataniif carraa argatanii turan sabni sun ofii isaaniitii Waaqayyoon arguu akka danda'an. Garuu maal jedhani seenaa sana irraati gaafa laallu bira geessee yoo ta'e nu dubbisi seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 18-21. Tole akkas jedha. Namoonni sun hundinuu kakawwee guca boba'u sagalee fiinoo tulluu aarus hin hubatan. Kanarraa kan ka'es na'anii hoollatanii achirraa fagaatanii hin dhaabatan. Jarri yommus Museedhaan nuyi akka hin dhumnetti Waaqayyoon wajjin akka dubbatu hin godhin. Ati nu wajjin dubbadhu nus
hin dhageenyaa jedhani. Museen immoo saba sanaan Waaqayyoon sodaachuun isin bira akka jiraatuuf isinis cubbuu akka hin hojjenneef Waaqayyo qoree isin ilaaluudhaaf waan dhufeef hin sodaatinaa jedhee isaanitti dubbate. Ilaalaa gaasirratti jalqaba waa'ee kadhannaa kaasaa ture. Gaafa kadhannaa kana Museen baay'ee nama kadhatu akka inni ta'e ilaalaa dhumneerra. Lammaffaa achi bahuu isaanii dura immoo iddoo kanarratti ati yoo na wajjin jiraachuudha baatte ani deemu saba kana fuudhee iddoo kanaan hin baasini ittiin jedheera. Garuu ka'aniis immoo carraa tokko argatan. Waa'ee kadhataa gaafa kaasnu jechuudha. Kadhannaan onneen akkamitti akka itti dhiyaachuu qabnu kan agarsiisu jechuudha. Carraa waaqaa wajjin wal arganii wajjin haasa'uu argatan. Sabni kun garuu maal ittiin jedhan? Akka inni nutti dubbatu godhii. Akka inni nutti dubbatu godhii. Nuyi wajjin haasofna. Nuyi wajjin haasofna. Maal kaatan jechuudha? Gidduutti daangaa kaatan jechuudha. Har'a qaama sadaffaatu gidduutti qophaa'e jechuudha. Akkuma jedhaa turre sana ati abbaan kee tunis waamaa jiru alakki ati abbaa koo miti jedhaa jechuudha. Falmaa jiru jarri kun jechuudha. Namoota akkamii akka isaan ta'an agarsiisa. Addunyaa irraa kana keessas waan akkasii kun kan jiraatu. Ofii kadhachuun barbaade. Baay'ee murteessaan jechuudha. Ofii kadhachuu kan barbaadne namooti abaluu akka nu kadhatu kan jedhan. Waa'ee kadhannaa jilbeenfatamee kadhatama, taa'amee kadhatama, dhaabbatamee kadhatama namoonni hin beekne baay'een jiru. Har'a hordoftoota kanaaf ergaa nuti dabarsuu barbaadnu yoo jiraate macaafni qulqulluun garuu kan inni jedhaa jiru iddoo kanatti sabni kun baay'ee gowwummaa isaa agarsiisa. Silaatii waaqaa wajjin isatu haasa'uu mala ture. Carraa argate kanatti fayyadamuu qaba ture. Har'as waamicha kana kan inni godhaa jiru jechuudha. Kiristoos nama sadaffaa akka nuti gidduu keenya keenyuun barbaadu isaa wajjin akka nuti haasofnu kan inni barbaadu jechuudha. Sana gidduu keenya baaseera Waaqayyo sagalee isaatiin nuyi akka dhumnetti Waaqayyo wajjiniin maal godhe akka inni wajjiniin dubbatu hin godhinii ija isaa yoo argine maal taana hin dhumnaan. Baay'ee cubbuun isaanii isaan sodaachiseera. Cubbuun isaanii isaan sodaachiseera iddoo sanatti kan isaan agarsiisu jechuudha waan isaan hojjetaa turan jechuudha. Garuu Waaqayyo maalidha? Waaqa araaraa waan ta'eef, Waaqa dhiifama waan ta'eef Waaqa kana kadhachuu danda'u turani. Carraa sanaan Museen gidduu isaanii goree akka inni isaaniif kadhate agarsiisa. Museen isa duwwaas miti waan isa mudate baay'eetu jira jechuudha. Jireenya isaa keessatti saba Misrii kaanii amma Kanaaniin otoo hin galina Yordaanosiitu hin ce'in kan ture sana keessatti baroota jiraate sana keessatti waan baay'een isa mudateera. Mudannoon baay'ee guddaa isa ta'e barumsa keenya irraa kana keessatti waan ibsu tokko yoo jiraate yeroo inni Waaqayyo harkaatii kakuu sana fuudhuudhaaf deeme sabni maal godhanii eegani Aroon faa maal godhanii eegani seera boqonnaa jabbiirraa maal godhanii waaqa tolfamaa walitti fidanii waaqa tolfatanii isa eegu. Saba rakkisa baay'ee jechuudha. Maaliif sabni kun utuu waaqni uumaa ta'ee jiru itti sagadamuun kan isirra jiru rakkina keessaa biyya Gibxii kan isa baasan harka garbummaa jalaa kan isa baasan rakka galaana diimaa iddoo baay'eetti dhumuudhaan malan kee kan isa baasan kana hunda otoo ilaalanii maal godhan immoo deebi'anii waaqa tolfamaa isaanii uummatan. Waaqa tolfamaa isaanii uummatan kanaaf maal godhe eekkamsi Waaqayyoo dubarraan jira. Maal ittiin jedhe mee dhagee sagalee isaanii miti sagalee isaan godhaaran isaan dhagee Aroon sana hojjetee eegee waan ta'eef jechuudha. Mee gara saba kanaa deebi sabni kun maal ta'eera waan inni hojjetaa jiru laali baay'ee aaree baay'ee mufate jechuudha Waaqayyo iddoo sanatti. Aarii isaa sana irratti raawwachuudhaaf gaafa jedhu gara kamitti erge gara saba kanaa gaafa deemu cubbuun isaanii baay'ee waan isaan balleessuudha kan inni ture jechuudha. Garuu deebi'ee Museen of kennee maal godhe Waaqayyoon sabni kun aga maalitti deeme baay'ee Museen sa'aatii gabaabduu kanatti waa'ee seenaa Musee sana hunda kaasnee fixuu hin dandeenyu. Macaafa qulqulluu keessaa hordoftoonni keenya dubbifatanii boqonnaa 33 yoo laalle seera ba'uu keessatti kan argachuu danda'u. Garuu wanti nuti kaasnu waa inni Museen nama kadhataa akkamii akka inni ta'e ofiisaa duwwaa otoo hin taane jechuudha. Ofiisaa balleessuudhaaf nama kadhateedha. Maal jedhe? Saba kana balleessuu keerra cubbuu isaan hojjetan kan isaan balleessitudha. Sabni kun baduurra anaan maal godhe macaafa kee jireenyaa kee keessaa maal godhe maqaa koo haqii baay'ee ulfaataadha. Ulfaata dhugaa baay'ee ulfaataadha. Haga kanatti murtee akkasii kana murteessa. Lammaffaa isa duwwaa miti iddoo kanatti wanti inni raawwate yoo jiraanne Miriyaam wanti isheen kakuu Waaqayyoo biraa fuute qabdi garuu maal goote Musee waan cubbuu irratti deebite akka isheen hojjette ilaalla iddoo sanatti yoo ilaalle jechuudha. Maanni sababa maanni kuush keessaatti deemee fuudhee fi maaliif wanta kana hundumaa raawwatanii lola irratti bante. Waaqayyo nuttis himeera Musee duwwaatti. Musee duwwaa jetteetu lola irratti bante jechuudha. Still namni kun nama isaan geggeessaa jiru akka inni ta'e kan agarsiisu Waaqayyo maal godhe dheekkamsa itti fide isheetti. Lamxiidhaan rukute. Lamxiidhaan ishee rukute. Guyyaa torbaaf akka isheen maal hin taane buufata sana keessa akka isaan hin baasne. Sababa ishee sabni sun hin rakkate.
Deemsa dhaabeera. Deemsa dhaabee jechuudha. Maanni yeroo tokko tokko geggeessaa ta'anii beekamtii qabaatanii gufuu saba itti ta'antu jira jechuudha. Inni isaaniif kadhata. Saba kana rakkina keessaa kan namni godha. Namoonni isaa wajjin hin jiran immoo maal godhan? Aroon dura Musee mallee ajajisaa gaafachuu irra maal godhe? Waaqa tolfamaa hojjechiisee saba kana. Kunooti biyya Misirkiyaasiin baase waaqi keessanii isin kadhattanii dhaggeeffattan isa kana. Baay'ee nama ajaa'iba jabbii irraa hojjechiise. Miiriyaam immoo deebiteetu isheen immoo maal gooti? Fincila geggeessite jechuudha. Fincilli isheen geggeessite sun ishee irratti lamxii sana gaafa balleessu baay'ee lamxii sana inafti turte garuu maal godheedha? Kadhatiifi. Baay'ee gadi taa'e isheen baduu isheedhaaf gadduu fi qabdaa isheedhaaf dhiise garuu Arooniifis ta'e Museen akka intanaa isaatiitti Arooniifis ta'e Miiriyaamiin maal gochuu danda'a turedha? Akka aangoo qabutti. Waaqayyo kennii rukutuu fi duuba dhaabatee ilaaluu danda'a. Callisee ilaaluu danda'a. Garaa dhiifamaa akka beekan qabu ilaalla jechuudha. Namoonni har'a jireenya biyya lafaa kana jiraannu keessatti namootaaf kadhachuu akka nuti qabnu geggeessaa goonu keessatti sabaaf kadhachuu saba kana baay'ee murteessa isa balleessuudhaaf ture. Fiyyuu maal ta'e jechuudha hin kadhateef. hin kadhate. Waaqa jaalalaa. Namni kadhataa dhiifamuu shaakalaa deema jechuudha. Waaqa dhiifamaa waaqa jaalalaa ta'uusaa fakkeenyummaa gaarii kan agarsiise eenyudha Museedha. Geggeessaa isaaniin badii isaan ittiin baduudhaaf turan sana garuu ni deebi'ee dhiifamni akka isaaniif ta'uuf isaan kadhatee guyyaa torba duwwaa lamsiisu dura ture. Erga isheen achi keessaa baate iddoo buufata sana keessaa iddoo turte qabdu keessaa erga baate sabni sun sochii eegalee. Sochiin isaanii maal ta'e jechuudha hin dhaabbate jechuudha. Har'a nutis tajaajila goonuu fi geggeessaa goonuu keessatti maal gochuu qabna jechuudha of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Saba kana walqixa ilaaluu qabna. Saba kana walqixa tajaajiluu qabna. Saba kana immoo yoo inni nutti balleesse illee maal gochuu qabna jechuudha. Dhiifama gahaa dhiisuu hin danda'u qabna jechuudha. Kanaaf ari'annaa gochuu akka nuti hin qabaanne. Galatoomii Maarkii ulfaadhu ogeessi kaameraa keenya sa'aatiin keessa dhumeera jechaa jira irratti daqiiqaa tokko qofa si. Tole dhuguma gaggeessaan salphaa miti. Gaggeessitoota baay'ee har'a yoo ilaallu ni kadhatu yoo inni gaaffii gara biraadha. Museen akka moodelii addunyaa kana akka macaafa qulqulluuttis gaggeessummaa irratti kan inni baay'ee leellifameef maalidha? Kadhannaadha waan biraa miti jechuudhaan. Daani'eel ilaalii, Henook ilaalii, Musee ilaalii iddootti kadhatan waan dhoksaa qabu. Bakkatti kadhatan waaqayyoof adda kan baasan jechuudha. Keessumaa kan Musee immoo gaggeessummaa irratti maalidha? Sabaaf deebi'eetu kadhata. Har'a namoonni gaggeessummaa irra jiran baay'een isaanii maalidha? Biiziidha. Biiziidha. Waa tokko kadhachuu miti deebi'uu namaa deebisu. Garuu kadhachuu qaba gaggeessaan jechuudha. Yoo kadhate wanti inni hojjetu maal ta'a toora galaaf jechuudha. Jalaan badu jechuudha. Gaggeessitootarra kan jiranii Musee irraati waa baronneetu yaanna. Museen kana qofa miti gara laafina waaqayyo irraa bare. Gara laafina ajaa'ibaa jechuudhaan. Mee eertuu tokko dubbisanaa eeyyamta. Keessa deebii boqonnaa 9 lakkoofsa 25 irraati akkas jedhaani. Sababii waaqayyo isaaniin balleessa isaaniin jedheefan guyyaa 40 fi halkan 40 sana fuula waaqayyo duratti addaan gombifameedha. Ajaa'iba. Luuk Kadhachuufiif jechuudha. kadhachuufiif sababii waaqayyo isaaniin nan balleessa waan jedheefi guyyaa 40 halkan 40 fuula waaqayyo fuulduratti maal ta'e hin gombifame. Gaggeessaadha namni kun. Bakka itti amanachuudha kadhannaatti amanachuudhaan ofiisaati akka barbaade waan foon isaa irratti hundaa'e gaggeessuun barbaadna akka gaggeessitoonni saba Israa'el hedduun jiru ta'e mootiin Ahaafaa akka barbaadanitti kan gaggeessaa turan jechuudha. Saba kana gaafa gaggeessu garuu Museen saba sanaaf baay'ee kadhata ture cubbuun isaanii akka inni dhiifamuuf jechuudha. Gaggeessaa waaqayyo irraa bare gaggeessaa gara laafummaa guddaa qabu jechuudhaani. Gaggeessaa saba tiksuu danda'u as keessatti argina jechuudha. Museen wantoota hedduu bu'aa bayii guddaa jedhamanii saba Israa'el faana dabarseera. Hamma lubbuusaa kennuutti. Kun fakkoommii eenyuti? Fakkoommii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan agarsiisu sana hamma raawwatutti jechuudhaani. Kanaaf gootota kadhannaa cimaa keessaa Museenis isa tokkodha gaafa jennu kuni waan salphaatti bira darbamu miti jechuudha sababa yeroo fi. Thank you. Galatooma yaada bilchaataa fi babbareedaadha kan isin nuu kaastanii seenaan nuti namoota har'aa ilaalle hundi isaanii seenaa ajaa'ibaa qabu. Museenis nama ajaa'ibaati. Nama qoodii sabii kun badu anaan balleessi jedhu nama yeroo hundumaa fuula waaqayyoo duratti gombifame sabaaf kadhatu gaggeessaa moodela gaggeessaa obsa qabu gara laafessa nama kadhataati jechuudha. Nami kadhataa nama
hojjaan isaa dheeratudha, nama jireenyi isaa dheeratudha. Walumaa gala namooti kadhataa namoota wanta namni hin argine arguu danda'anidha. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya qophii keenya sababii yeroo nu daangesseef jecha asuma irratti goolabna. Torbee yoo jaalala waaqayyoo ta'e sagantaa wal fakkaatuutiin walitti deebina. Jaallattanii sagantaa keenya waan hordoftaniif waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Sagantaa keenya kadhataan kan nuti walitti qabnu asumaan nagaa isinitti dhaammanna. Buleessi keenya rattaan kadhatanuuf godhaa. Torbee walitti deebina. Waaqayyo hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yesh kadhannu. Waaqa jaalalaa si galateeffannaa gaarummaa kee hundumaaf gaggeessaa kee hundumaaf maqaan kee bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Ammas sagalee kan kee akka waliin ilaallu waan nu dandeessiteef maqaan kee haa ulfaatu. Nus ta'e daawwattoonni keenyi dhuguma caalaatti sitti siqnee si kadhannee jireenya guyyaa guyyaa si wajjin godhachuu ati nu barsiisi. Waan hundumaaf galanni siif haa ta'u maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen.